ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, galanni haa ga'u, alhamdulillah, Rabbi nagaa walitti nu deebisee. Suuratu Nuur keessa jirraa. Warra gartee silaa dubartiin qaama isii yoo garsiifte garsiisuun dhoorkaa, hagarsiisuun hayyamamu irraa dubbannee ture. Waan jenne duuba gartee أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال, gabra isii biratti rifeensa banaa taa'uu dandeeysi. Hadiisa gartee sayyaa finnee, Aisha, Faatima ummul muminiin, Faatima gartee, naam, Faatima radiyallahu anha. Faatimaan duuba wayta gartee rasuulaa fi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, gabricha rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi siif fide, halaala agarte, mataarra gartee rifeensarra waa huccuu if kaayuuf gidee rifeensarra if keesse, miilli gartee ni mul'ata. Isii hiraartu, isii cinqattu agarraan, إنه ليس عليك بأس, rakkoon hin jirtu, إنما هو أبوك وغلامك, abbaa keetii fi gabricha keetii, rakkoon qabu, abshir yaan talatii jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال، أو التابعين, أما gartee nama gartee khunsa, dhiira gartee korma jaddaal irraa dubbannee ture, ka gartee taa'ee yoo sifaa godhe dubartii irraa ajaan qabu, ka dubartii irraa ajaan qabne, akka dubartiif godhu, gizee haasa'ullee akka dhala dhalaaf godha, gartee sagaleenis maarre maarre jee diree akkana ol godhee gartee sagalee isaanii qaba. Isaanuma bira ta'aa, isaanuma biroonni jaa rifeensa banaa gartee bira ta'an, walaakin taa'ee dubartii gartee gaafa gartee Abdullah ibn Abi Umayyaan waan jeen, إن فتح الله عليكم طائفا غدا, boru gartee Xaa'if kabantan taate jihaadan, فعليك ببنات غيلان, dubra gartee Gaylaan qabadhu jeen, barba siif san gartee fuudh, فإنها تقبل بأربع وتدبر بثمانية. Gizee gartee as garagaltu afuri, garaa kana caccabuusa, gizee ichi garagaltu saddeetiin. Tanaafu jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi, maaliif taa'ee dubartii tana gartee isaan waa takka waan gartee kuunsaa waan ta'eef, dubartiirraa waan dartaan qabneef bira ta'an. Gidee bira ta'an gartee isaan inni taa'ee laalee, qaama isaanii kana laalee nama biraati hima. Nama biraati himuu san shari'aan dhorkite. لا يدخلن هذا عليكم, kun arra booda isinitti ol hin jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi achi dhaame. أو الطفل الذي لم يظهروا على عورات النساء، أو الطفل joollee xiqqishoo، أو الطفل joollee xiqqishoo، الذي لم يظهروا على عورات النساء, qaama saalaa dubartiin beeyne, joollee xiqqishoo, joollee xixiqqoo jechuudha, ta gartee addaan hin baafatin. Ta adda baafatte, joollee xiqqishoo immoo ta adda baafatte eeggachuu qaban, dubbiin hedduu khataraa jechuudha. أو الطفل الذي لم يظهروا على عورات النساء, bikkaa'uun beeyn, irraa'uun beeyn, waa takkan beeyn yoo ta'e, kana gartee rifeensa banaas. Bira taa'uu dandeeysiidha. فإذا كان الطفل صغيرا، جي ابن كثير، فإذا كان الطفل يوم mucaan gartee صغيرا xiqqaate، لا يفهم ذلك، yoo ka gartee san waa takka kan hubanne taate، فلا بأس بدخوله على النساء، dubartii irratti ol seenee rifeensa banaa bira taa'uu danda'an. أما إن كان مراهقا أو قريبا منه، yoo gartee waan kana karraa fahamu taate، ka beeku taate، يفرق بين gala adda qaba baasu yoo qabaate immoo dubbiin gartee hamtuudha. Kana alatti dhiirti dubartii irratti ol seenuun zinaa fiduu malee, fasaada malee wanni biraan jirtu. Tanaaf Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه إياكم والدخول على النساء، إياكم والدخول على النساء، aboo eeggadhaa dubartii irratti ol seenuu tana. قالوا waan jaa: يا رسول الله، أفرأيت الحمو، jaartii obboleessa kiyyaa'oo, ani gaa obboleessa kiyyaa ijoollee adeeraan ta'aafi jaartii obboleessa kiyyaa'oo? قال الحمو موت، jaarsi gartee obboleessi jaarsaa inumaa du'aa'u. Jaartii obboleessaa irratti ol seenuun meeqaa zinaatti godhe, meeqaa badiitti dalage, meeqaa zinaatti godhe, meeqaa badiitti dalage. Kanaaf إياكم والدخول على النساء، dubartii irratti ol hin seenin dhiiroo, dhiirti ajnabiin gartee firraa eegaa. Isinleen dubartiin bika jaarsi keessan hin jirretti dhiira tokko ol hin dhaqina. Barcaa gartee afaan kaayadha jee bikkuma fedhe deemee gartee bikka fedhetti afaan kaayatu hin jiru. Mana namaa gartee ol seenanii bikka jaarsi hin jirretti afaan kaayannaaf jinniin hin jiru. Akkas wahaa akkadaa ijoollee xiqqishoo yoo taate akkas. Eegasii duuba Rabbiin سبحانه وتعالى waan irraa dubbatu dubartii waan kolkola wanni jaaniiti miila kaayyatanii jira, ka sagalee qabu. Gizee deemtu gartee dubartii yoo waan takka gartee miila kaayyatte, waan akka gartee daaba faa miila gizee keessu nagarre, miila sii kana irraa ol qabdee daaba miila keeysee deemti. Amma kun immoo daaba miila keeysu odoon ta'in waan qalaw qalaw ja'u jira, shak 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 ja'a miila gizee kaayyatte. Gizee dhiira bira dabartu shak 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 gooti, yoo immoo sagalee qabaatiifiifu qalaw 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 ja'a miilarraa, akka gartee dawalii uskuula gizee gartee za'aan geesse yookaan wanni baalagaarii kaayanni beetanii, baalagaarii gartee magaalaa keessaa tan qalaw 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 bika sana asin kaayanii jechuudha. Qalaw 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 godhaa deemu baalagaarii jechuudha. Qalalaw qalalaw jaa waan akkasiisan miila kaayessee baateen miila kaayyattee achi qalalaw qalaw qalaw godhaa deemti. Gizee dhiira bira geesse daran sagalee kaayidoof shakshak gooti. Zamanni kun zamana jaahiliyyaati. ولا يضربن بأرجلهن، dhageeffadhu waan jedhu Rabbi سبحانه وتعالى. ولا يضربن dhayin بأرجلهن miila isaaniitiin، ليعلم akka beekamuuf ما يخفين من زينتهن. Laal, miila kaayyatte gubbaarraan gartee huccuu jira, dhiira bira gizee dabartu shak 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 gooti, galalaw galalaw, akka gartee miila kana laale waaw jaa gala laala maaltu gala galaw jaa miila sii kana laala, miila gizee laale gartee laalan dubbii ajaa'ibaati. Tanaaf ولا يضربن hin dhawin بأرجلهن miila isaaniitiin lafa kana jik dibdib goonaan shak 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 jaawwanni. Amma silaa'u teknooloojiin dura deemtee kophee gartee qaw qalaw qaw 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 jettu akkana gareeta. Isfaaltii irra gisee deemtu akkana miqini miqinik jechaa jettee isiillee qaw qalaw qaw qaw jechaa deemti. Akkasin laala jalarraa kaasee miilarraa kaasee ilaa olitti, miila bika qaw qaw jettu san irraa ilaa olin laala duuba. Kana gartee shari'aan dhorkite. Tanaaf كانت المرأة في الجاهلية، جي ابن كثير، كانت المرأة في الجاهلية، زمن قرتي جاهلية، زمن برينتما، إذا كانت تمشي في الطريق، ابن كثير واجو زمن جاهلية. Karaa deemtu. Wafi rijliyaa khalkhala, khalkhal, khalaakil moo maal jedhaniin, waan gartee miila kaayyattee gartee saamiti yoo gartee sagalee kan qabne taate, wanni isin miila kaayyatte tun akkana jaamara Ibnu Kasiir. Laa yusmi'u sawtuhu, qooqni yoo kan dhageemne taate, darabat rijlahaa bil ardi, miila dhodhoyti. Aboo bar dalagaa Faatumaa tana egaa dalagaa isii moo taphattaati ni taphatta, miila dhoyti. Laa gizee gartee dardara bira geesse, dardara bira gizee geessee miila kokokoko miila lafaan dhoyti. Wanni ti shak shak kalau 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 ja ni dhagayaa jechuudha. Sigalee liyuulama akka beekamuuf, amma liya'lama akka beekuuf, arrijaalu dhiiroowwan. Sigalee dhiirti beeytee gartee hay akkam nagaa maa ittichi siqan, akka ittichi siqanii dubbisan. Illaa wanni kophee san qaw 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 jettu san uffattuuf illaa haana dubbisaniidha dubbiin. Amma sigalee fanaa Allahu almuuminaat, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubartii muuminaa ni dhorke duuba. Dubartii muuminaa ni dhorke. An mithli dhalika, waan akkasiisan irraa. Idan duuba gartee faaya isii ka dhokataa, walaa yadribna biarjulihinna liyu'lama, akka beekamuuf, maa yukfiina min ziinatihinna, faaya isii ka dhoyfame gartee akka beeytu. Galee dubbiin dubartii tun jabdu. Taaliiqan alaa daalik, kanarratti gartee dubbii tanatti aantu tuni kophee ta kophee dhufe, ta maalii dhufe, waan shakshakii dhufe. Amma maaltu dhufe? Ta shittoo dhufe. Shittoo dubartiin gartee shittoo dibattee, shittoo ajaa'ibaa dhiira bira akkasi kutte jee akkasin laalee, waaw, akkam abbaasii turgoyti boo ja'a gartee dhaabbate. Subhaanallah. Sigalee idan tuni wahiya zaaniyaa jee. Idaa kharajat ilmar'atu min beytiha, shittoon malettu, kophee qawqaw jettuun malettu, miila waa kaayattee shakshaqii mallee malettu, idaa kharajat ilmar'atu min beytiha jee Rasuli salawaatu rabbi islaamu alayhi, istashrafaha shaytaan. Wayta isiin mana isiitii baate haajumaaf barta silaa hijaaba uffattee baatu, shayxaanni kasin laalee ummata bareecha. Ta hijaaban uffanne maal jettan? Istashrafaha shaytaan. Istashraafni akkasii bara akkasin laalaa bara tayyibootu jee gartee akkasin laala. Idan duuba hadiisa gartee Abi Hureyra radiyallahu anhu odeyse, qaala waan jee, laqiitu imra'atan, dubartii takkattiin dhufee jee, wajada minhaa riihan xayyiban, shurufkaa shittoo ajaa'ibaa irraa dhageeffate, irraa dhage idee isin bira kuttu. Faqaala waan jeen, yaa amatal jabbaari, Abaa Hureyraa jaan. Riwaayaa Abu Daawud, Ibnu Maajaan odeys, Imaamu Ahmad odeys, Albaanii sayoo godhe silsilaa sayyaa keessatti, hadiisa 1031 irratti, silsilaa sayyaa. Yaa amatal jabbaari, yaa gabrittii jabbaar, ji'tii min almasjid, masjid irraa dhufte obboli, bar shittoo bacala gootee, shittoo yoon dibannees waan urgaa'u tokko jira, looshina gartee ka shittootti urgaa'u. Subhaanallah. Sigale waan urgaa'u, wanni urgaa'u garteen barbaachisu dubartiif. Eeysatti? Alatti. Mana keessattuu haa urgeeffattu, manatti urgeeffadhu, mana keessatti urgeeffadhu, urgaa'u shittoo dibadhu, taa'i mana kee. Walaakin gizee gabbaatu firraa dhiqu qabda, huccuu san cufaan gadi hin bahin. Dhaga'i qajoolatti. Ji'tii min almasjid, masjida irraa dhufte? Qaalat naam, ee, masjida hin dhufe. Waqaala laha, hay, shittoo dibattee baate? Ee, shittoo dibadhee dimbe. Qaala waan jee, inni samiitu habiibi Abal Qaasim. Gartee Abal Qaasim irraa hin dhagaye, Rasuula irraa. Yaquulu gale: laa yaqbalu Allahu salaata imra'atin, salaata gartee intaloo takka, taxayyabat, shittoo dibatte, lihaadha almasjidi, masjida kanaaf, masjida kana dhufuudhaaf shittoo dibattee manarraa baatee, hattaa tarji'a, hanga deebitee, fatagsila guslahaa min aljanaaba, hanga gartee galtee dhiqattee, dhiqata gartee akka janaabdaatti qaama sii hanga dhiqattutti Rabbiin salaata san irraan qeebalu. Subhaanallah. Tak kun akkan riwaayaa biraatti: fa innahaa zaaniya, zina. Hadiisa kana gartee Sheekh Muhammad Wallo, Ibnu Kathiir, وكذلك ابن حجر العسقلاني وكذلك الباني صحيح قران، علماء الجرح والتعديل. Garii gartee da'iifa jee dide malee, ولكن لا دليل لهم, daliila tokkotti hin qaban. Dubartii shittoo dibattee manaa baate وهي زانية, زانية, zina. فليسمعوا هذا, tanaa dhageeni. Takkaa lamarraa dhageeysee yooti dalayde gartee alhamdulillahi. Idan zaaniyaa zinaa dalaguu siyaa beeytu. Shittoo dibattee masgiida dheytee gizee dhuftee salaanni san akka irraan qeebalamne haa beeytu, hanga gartee akka janaabdaa dhiqattutti, akka janaabdaarraa nama dhiqatutti dhiqattutti, hattaa tastaghila jechuu, hattaa gartee fataghtasil gala, hattaa tarji'a fataghtasil, deebitee hanga dhiqattutti jechuu. وهكذا Tanaafuu warri gartee dubartiin gidee manaa baatu haala shari'aa alatti manaa baatu, Rabbi sodaadhu, Rabbi sodaadhu. Eegasii waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أخيرا آية قرتي: وتوبوا إلى الله، وتوبوا، توبة ديبيا، إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أيها المؤمنون jechuu Rabbi subhaanahu wa ta'ala, toobadha yaa muumintoota. Muumintootaan dubbachuu jira. Waan jedhu Rabbiin: وتوبوا إلى الله جميعا, toobadhaa gama Rabbii guututti, أيها المؤمنون, yaa muumintoota, لعلكم تفلحون, لكي تفلحون, akka gartee milkooytaniif. افعلوا ما أمركم به من هذه الصفات الجميلة، الأخلاق الجليلة, naamusa bareedaa, akhlaaqa bareedaa isinitti himan kana. Yaa dubartii, yaa dhiira mu'minaa, yaa dubartii mu'minaa, توبوا إلى الله واتركوا ما كان عليه أهل الجاهلية, waa warri jaahilummaa gartee irra jira dhiisaa. Dubartiin qullaa deemuu dhiisaa, san amrii jaahiliyyaati. توبوا إلى الله من أخلاق, akhlaaqa warra jaahiliyyaarraa, xabiyaa badduurraa toobadha. ما كان عليه من أخلاق والصفات الرذيلة, sifaa fokkottu, akhlaaqa badaa gartee warri jaahiliyyaarra jiru dhiisaarraa toobadha. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين, asirraa eegali. Rabbiin zinaarraa dhoorkee amma fuudhaa jee. Zinaan ittiin dhiyaatina, ولا تقربوا, qaama keessan kasaalaa tiisaa jee. Eega zinaarraa dhoorke booda وأنكحوا الأيامى jee duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala: وأنكحوا, fuusisaa, الأيامى. Al-ayaamaan جمع أيم، ويقال ذلك للمرأة التي لا زوج لها. Dubartii jaarsan qabneen ayaamaa jaaniin. Dhiira jaartiin qabneen ayaamaa jaaniin. Kan fuudhiin.